Qophii saambusaa kana fakkaata. Kun ammoo shabatii jedhama. Kurraa jedhama. Kun ammoo shabatiidha. Kun ammoo shunkurtii adiidhaan geessinee ganaa mummuraa jira. Caafii macaafii isinii mul'isaara malee meefoo isinii mul'isaa. Maashaallah tabarakallah. Rabbi warra nyaatee inshaallah nyaata bichaa miti soomni illee irraa qeebalamu rabbiin haa taasisu. Kunoo maashaallah tabarakallah foon kana fakkaata. Isin jedha kan inshaallah rabbiin nama gargaaru. Hojiin ramadaana baay'ee ulfaata obboleeyyan kiyya. Walumaan beekna kaa waan beeknu inshaallah rabbiin nu haa laaffisu hundaayyuu inshaallah. Rabbi isin hundaafuu haa laaffisu, hamtuu isinirraa haa qabu. Warra inshaallah hojii bichaatti jismii ofii fixuu miti soomallee soomatee itti milkaahee inshaallah inshaallah ajrii gara lachiitu argatu, warra dalagee illee ajrii argatu, warra soomeellee ajrii argatu rabbiin haa taasisu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin alaa kulli haali kun ni'ama rabbiiti. Alhamdulillah alhamdulillahi rabbil aalamiin. Hundaafuu gisee rabbii keenyaaf shukrii galchine rabbiin keenya numaaf eda'a. Alhamdulillahi isinin jedha kaabboleeyyan keenya akkanattu alhamdulillahi jechuutu gaariidha. Kana fakkaata kan inshaallah. Amma foon bichaadha. Booda immoo kurraatti kanatti naqaa. Shabatii, kusbaraa, budduuniti akkasuma baharaanni garagaraa ni jira. Akkasuma isin jedha kama saambusaan lafa qopheesse isin mul'isa inshaallah. Kunoo saambusaaleen kana fakkaata maashaallah inshaallah. Abbaa akkana sadii jechaadha yaaluma ammaa waa muluu maraadhee baasee. Akkasii isin jedha kaabboleeyyan tiyya alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbi isin haa jabeessu. Jabaadhaa ka mana keessan jirtanis ka mana arabaa akka anaa jirtanis jabaadhaa rabbi isin haa gargaaru, rabbi isin faana haa jiraatu. Abshiiraa guyyaa tokko keessaa baana inshaallah idinillah amrii rabbiiti. Rabbi oma sababaa godhee jireenya biyya namaa tana keessaa nu baasee warra inshaallah mana ofii keessa taa'ee maatii ofii waliin bashannanu rabbi nu haa godhu. Isinin jedha kaa inshaallah walitti deebinaa hagasiif turtii gaarii. Maashaallah tabarakallah kun haala kana kusbaraa budduunis illee dibee qopheesseera. Shunkurtii illee kun ciradheera. Itti baay'isuun barbaadu ani. Kun baharaat illee akkanumas ilaala. Akkanuma qopheesseera. Kun kammuunaadha. Zayituuna zayitii ta'a illee dibatan garuu saambusaan booda zayitii xabbabama waan ta'eef zayitii tana irra gaarii natti fakkaata. Kana fakkaata isinin jedha kaamee foon kiyyallee isin mul'isaa. Duuba kana fakkaata mashallah tabarakallah. Amma shunkurtii itti naquuf qophiidha isinin jedha. Mashallah tabarakallah bishaan fixataa jira. Ananti shunkurtii dhumarratti naquuf baay'ee urgaawa, baay'ee yeroo sanii inni aawas jechaadha. Haramni xahami akkasi xahamii qabati. Akkasi urgaaya jechaadha. Namatti tola, foon isaa namatti tola, afaanitti namatti tola. Kun shunkurtii adiidha waan ta'eef shunkurtii diimaa miti. Akkuma argaa kan jechaadha. Akkasii jedha waliin turaa gadhumatti inshaallah. Kunoo maajillatti godheera, baharaati maraatti naqeera. Akkuma argitan kana shunkurtii illee itti naqeera jechaadha. Shunkurtii adii waan ta'eef baay'een tolu bilchaata jechaadha. Haala kanaan erga waliin ga'ee maashaallah tabarakallah urgaan isaa waa baay'ee namatti tola maashaallah maashaallah. Xibsii fakkaata miti. Haala kanaan amma achirraa hafe inshaallah kusbaraa budduunii fi kurraa kanii itti godha achirraan inshaallah haala sanillee kan inshaallah. Maashaallah kun haala kanaan shabatii illee itti rukkuteera, kusbaraa budduunii illee itti rukkuteera. Foon mul'ataa hin jiru maashaallah. Ni walumaa ilaalla kaa ibidda xiqqishuma wayii jala qabsiisee jala dhaamsa jechaadha. Maaliif Kunniin booda gara bishaaniitti jijjiirama waan ta'eef haala kanaan kun mashallah kana fakkaata. Baay'ee namatti tola mashallah. Saambusaa isaallee urgaawaa kana fakkaata inshaallah. Nagaan na tura inshaallah. Gisee saambusaa marru walii dachaana. Amma gara saambusaa marrutti salaatee ga'ee asrii dura azaan hariiran jechaadha. Salaatee ga'ee gara saambusaa marutti deemachaadha inshaallah. Rabbiin nu haa gargaaru, isinillee rabbi isin haa gargaaru, anallee rabbi haa gargaaru. Kana fakkaata kabula mashallah tabarakallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saambusaan kiyya kana fakkaata, daawwadhaa isiniin jedha. Akkanatti maraa jira. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. 'Yan gidan nan ga amaryar sai yanzu Allah ya